daawwattootaaf dhaggeeffattoota Qaanqee Show yooyaa nageen badhaadha. Sagantaa Qaanqee Show torbaniin qabannee gama keessan dhufnu kan torbee kanaas fudhee dhufeera. Har'as akkuma beekame keessummaan isiniif qaba. Keessummaan koo nama qabsoo bilisummaa Oromoo keessa waggoota hedduuf turan. Haalli qabsoo biyya keenya keessaaf kan durii maal fakkaata jennee wal cinaa qabnee madaala. Marre keessummaa kootu tun isinin dabarsin har'a wallee tokkoon isiniif qaba. Walleen koo har'a Galaanaa Gaaromsaa kottee duudaan kaatee kinoo kan jedhu sana fayyadeen walitti deebina. Amala ke ashoreto miidhaga kee daandii qal'oo nama keessa kee warra kee. Amala ke ashoreto miidhaga kee daandii qal'oo nama keessa kee warra kee. Ilmaan saguu atuwaame amala kee kaaniin qotee kaaniin meesee. Sanyiin facaafne daraaraan amala kee eenyu hamee caqachiise. Inna amboon duumessaahu amala kee beekii irraan gagaweessa. Na jaalannaa nu murteessi amala kee ani fedhuun mooda beessa. Amala kee waan ofiiko yaa obsa kee shaggarirraa nama baasa kee warra kee. Amala kee waan ofiiko yaa obsa kee shaggarirraa nama baasa kee warra kee. Baddaa gubbaarra roobee jiga karaa jubbee lolaani. Ilaalachaa taatee miilatti naraafamtii garaani. Jibaa qilleensi raasu jiga muunyoonee bookarsiise. Anoo jibbaa simbee kuulattu gitiiraan na barsiise. Mureen ijaaraa jiga akka bineensi hin seenne shoree akka bineensi hin seenne. Hatee silaala jiga hatee silaala shoree akka nagaan hin beekne. Farda biraa gammada abbaa makkootii maqaan wal dhabnee yaadda hin turree wal geenya haqaan salgan haroobbaa makoo iddoo gabaan qootanii durmanni keenya asoo gamootti jaarratanii gamoodha jaarratanoo. Biljigi bitee jimaani yaadarraato kawwee bittu gaafaroorro. Nyaanjota taawwarii dubbaa qabu namaa ifataa namni baala qabu. Kan konkonni faamuruume kan guntuunni qaara'ee booyaadarraane jalannaan jalluu sorooro. Jecha lafee daldalaa hojjese jeetaa fi jettuu geessuna yaadese. Kottee duudaa yaate kunno kottee duudaa yaate keessa yaadarraato lagarree dulloontu deeda. Hambaddoo jetaa manaana jeelata seenaa qoladhoo walitti naanata. Humna dhaaba wakkatiini narraa turte wakkatiini yaadarraato na waammattu siinarreeda. Asa mee hubadhu asa mee hubadhu asa mee hubadhu asa mee hubadhu walla qab. Amala kee ashoreto miidhaga kee daandii qal'oo nama keessa kee warra kee. Amala kee ashoreto miidhaga kee daandii qal'oo nama keessa kee warra kee. Manni keenya gara gooroo amala kee inni ammaa gaalittiidha. Wayyaa facaanatti kottu amala kee fuulleen gamaa gilintoodha. Wadii sorraa roobni roobe amala kee dirreen cinni loontu deeda. Wantumaan kootu na laali amala kee sinarra usinaraada. Amala kee waan ofiiko yaa obsa kee karaa bachoon nama baasa kee warra kee. Amala kee waan ofiiko yaa obsa kee karaa bachoon nama baasa kee warra kee. Jamaanu leeganaani mee akkamiin adeema
barkuuja jaalalaati dhagaasi siifannaan abbichurraa marmaara narraa dhumtee kopheeko turteef garaa hirtaare lafti anoosuma abdiiko eegee addaa taboonni jiga lakkuu dhalteree goontala lakkuu dhalteree baraan wareegsalaa naannoto baraan wareegalaa naannoni hadiyyaan feqeenko garbuu qotee randakoo maaliif hamtaani kichuu otoo jirruu wallamne naaf laaqalaaf damichuu saawwantu hoora dhugaa anoonnu kaarri tokko wal'arra aasi nafnu har'aa yoo taates rakkoo har'aa nu miitu rakkoon Waitulu ani adeertu yaadarraane lagdi moge marfataadha salaane du'a gara fiicheena sumallee saayee jidduu kana karraane komaaltu dhaane hawwiine komaaltu dhaane yaadarraatoo sabbaanni shiikkataadha jaalala moojibbaruu dhute jaalala jedhuu kumbalfaanu fite garaan jaalalaa na boo'e onneen jaalalaasis boo'e yaadarraatoo nu wallamna yaaddayini Yoobabannee wajjin ottaasiba toonuu ta'ee maaltu obsan jibba nu milkoomne hammam geessi yookaan jeelasa hammam geessi yaadarraatoo ayyaanna abbaa qoondabiini mee hubadhu mee hubadhu mee hubadhu Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya wallee Galaanaa Gaaroomaatti akka bohaartan abdii guddaan qaba. Egaa keessummaan koo har'aa kunoo warra ollaa keenyaa fakkaatu warra kukkuyyuu fakkaata jechuukooti qabsaa bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waggaa hedduudhaaf qabsoo hidhannoo keessatti nama shoora guddaa taphatan maqaan isaanii obbo Iddoosaa Dhabbasaati. Obbo Iddoosaa Dhabbasaa afeerra qaanqee shawuu isinii godhe simattanii asitti argamuu keessaniif guddoon isin galateeffadha baga nagaan dhuftan. Sagantaan qaanqee shawuutii fi obbo Haftaamuun Isiree kana naa kennuu keessaniif isinis galatooma ulfaadhanya. Hayyee bakka isin jirtaniif waan baay'ee keessa deebinee haasa'uun barbaannu biyya ollaadhuma keessa waan jiraatanii fi mee kallattiidhumaan hin gara gaaffii kootti deemaa obbo Dabbasaa seenaa keessan baay'een dhagee warroota isinii wajjin turan keessatti iyyuu Dr. Latee Raayyaa Abbaa Duraa baay'ee natti himee jira qabsoo keessas akka waliin turtan qabsoo hidhannoo keessatti akka hirmaachaa turtan mee qabsoon durii fi qabsoo ammaa kana haala biyya keenya keessatti deemaa jiru gabaabinaan wal cinaatti qabdanii qabsaa'onni durii kun akkamitti ilaaltu? Qabsoon har'aa qabsoo ifatti godhamaa jirtuu fi hawaasa kee keessatti godhamaa jirtuu fi qabsoo hawaasni Oromoo godhuu qabsoon kanaan duraa gaafa sana godhamaa turte hawaasni keenya iyyuu qabsoo barsiisuunii fi waan inni qabsaa'uuf hubachiisuun isayyuu dammaqsuun sabummaa fi sabboonummaa mirga abbaa biyyummaa akka isaa inni bahaatiif inni dhihaa inni kaabatiif inni kibbaatu saba tokkoo fi hiree tokko warra waliin qabu ta'e barsiisuun yeroo tureedha yeroo wareegamni gurguddaanis kaffalamaa tureedha yeroo miidhamni gurguddaanis sadarkaa qabsaa'ota gadaanaa otoo hin ta'in sadarkaa hooggantoota gurguddaa addunyaatti illee uummata Oromoo biratti illee uummata Itoophiyaa biratti illee beekamuu danda'an wareegama gurguddaatti kaffalaa as geenyedha. Yeroo sana gaa uummanni keenya bal'inaan wareegama sana akka gaariitti wal dhaga'ee akka irraa kanatti miidhama qaqqabee fi gaaga'ama qaqqabe sana wal dhageessisuun haalli aanjan dhabamullee inni har'aa immoo akka nama ifatti aduu keessatti biyya addunyaa hundarratti bifa mul'atuun godhamaa waan jiraataa jiru waan ta'eef baay'ee garaagarummaa qabaa. Dukkanumaaf ifa keessa waan godhamaa jiru fakkaata malee inni gaafa sanaa dukkana hamtuu keessa ture dammaqisni uummata keenyaa sadarkaa kana ga'uun dukkanaa diinni keenya immoo nurratti tololee akka addunyaan nu hubanne akka Oromoo nu faana dhaabbanne akka saboonni hundi nu xireeffatan nu jibban nu balaaleffatan hollaan hundi akka nu jibbu gochuu keessatti qooda olaanaa taphatame wareegama guddaa kaffalame inni har'aa baay'ee gammachuudhaan namuu mana ofiitii gadi ba'ee qabsoo godhaa kunoo namuu mana ofii keessa taa'eeti waan qabsoon itti oolte dhagaha isa madaa'ee fi isa du'ee fi isa hidhame illee galgala kana yoo hidhame
borganama ummanni Oromooti fi addunyaa guutuutu dhagaha ka gaafa sanaa kanneen wareegaman eessatti akka awwaalaman madoo akkamiitu namarra gahe miidhamaaf gaaga'ama akkamiitu namarra gahe warruma qaaman gaafa sana waan sana arge malee ilaarraa miidhama sana dhaloonni irraa kun akka gaariitti waan hubate nutti fakkaatu garuu wareegamaa fi miidhama dukkana sana keessatti kaffalametu ifa har'aatti nu baase kanaafuu hedduun itti boona ittan gammadaa kabaja wareegamtoota keenya gaafa sana sabummaadhaaf wareegama qaqqaalii kaffalaniif akka ta'u hawaa akkasuman jedha obbo Abtamu. Ayyeedduu galatoomii obbo Doosa meeqa biraa egaa akka waggaa dheeraafis mana hidhaa turte dhageera. Qabsoo duwwaa otoo hin taane mana hidhaa dararama qabsaa'ota durgaa jiruuf haala yeroo ammaa wajjin immoo wal cinaa qabnee ilaallu kan egaa nama hundumaatu beeka otoo hin taane nama isa hidhamee ture sana duwwaatu beeka. Yeroo mana hidhaa turtan gaafa mana hidhaarraa baatan maatiin nama baqachuu hiriyaan nama baqachuu sababii keetiin anis deebi'ee hidhamu jedhee namni nama baqataa ture. Har'a immoo qabsaa'onni keenya yeroo itti mana hidhaarraa ba'an namni kumaatamaan karaa gubbaa yaa'ee abaaboo baatee simata. Kunoo gaafa ilaaltan jijjiiramni qabsoo keenya gamatti gara deemaa jiru sitti fakkaata. Hidhamuun gaafa sanaatii fi hidhamuun yeroo ammaa yoo wal bira qabanii ilaalan hidhamuun gaafa sanaatii fi hidhamuun irraa gaddaa fi cidha. Har'a gaafa namni keenya hidhamee firrisaa sabni isaa warri mirga dhala namaatiif falmu dhaabbileen siyaasaa kasabaatiif ka alagaa battala tokkotti addunyaa hundarratti dhagahama. Ka gaafa sanaa tokko ati hidhamuu kee warri kutaa sanatti si cinaatti hidhamee fi atillee otoo waliin beekin waggaa dheeraa turuu dandeessa. Tadi qaawan dhaamsa karaa itti walitti dabarsituun barbaaddee ati namni akkanaa asitti hidhamee jedhaati naa himaa yoo firri keessan namni keenya sini galaa fidu jiraate jettee akkasitti waa walitti dhaamtee oduun yoo dhaga'ame malee fakkeenyaaf ani naannoo dhihaatti hidhame deddeessatti naannoon itti dhaladhirra deddeessatti hidhame naannoon itti dhaladhirraa fagoodha. Namni naannoo sanatti galaanaa fiduu fi achitti hidhamuu koo beekullee hin jiru. Innaa mana hidhaa sanaa baatee kaatee gandatti galtees uummanni keenya namni sirraa baqata. Maaltu kanatti sina qillee jedhee kan sikkoomatu jira. Akka ilma ebeluu akka warra ebeluu faa nagaadhaan jiraattee ijaarrattee fuutee abbaa keessa haadha keessa gammachiiftee maaliif hin jiraannee kuni bar mootummaanuu sirna dhablummaadha jedhaa biyya diiguudhaaf deemu jedhaa gaaga'ama saba isaaniiti warra bu'uura misoomaa barbadeessu jedha kan riqicha muran kan mana barnootaa hospitaala gaaga'ama garagaraa bu'uura misoomaa irratti hin ga'uudhaaf deemu jedha. Kanaafuu miidhaa akkasii geggeessuu caalaa otoo adabattaniituma akka ilma ebeluu nagaadhaan biyya jiraattanii yoo maal qabaa warra siin jedhee sitti aaruu fi kaan immoo mootummaanuu miidhama nurraan ga'a jedhee kan sirraa baqatu hedduu jira. Uffata kee mana hidhaatii baatee toon jijjiirratin ji'a 5 ji'a 6 haga biyya karaa argattee yookiin karaa Sudaaniin yookiin karaa Keeniyaa yookiin karaa Sumaalee Jibuutis ta'e karaa ta'eenuu biyyaa bahuudhaa dandeessutti uffatuma bakka itti jijjiirrattu si rakkisa ture. Kanaafuu manni hidhaanni suni manni hidhaanni kun garaagarummaan isaa inni kun keessa deemta manni hidhaa baay'eedhaan diriiraa keessa deemuu dandeessu malee inni sun dhiphaadha malee manum hidhaa bal'aa tokkoo fi manum hidhaa dhiphaa takkatti baata jechuu kooti. Miidhama sirra ga'e kan bara namni siin hubanne ture jechuu barbaade. Ayyee galatoomii obbo Doosa mee achumatti si deddeebisuu barbaade maaliif qabsaa'ota duriitii fi haala yeroo ammaa kana wal cinaa qabee ilaaluu barbaade bu'aas waggaa meeqa itti rakkattan itti hidhamtan itti tumamtan qawwee baattanii bosona keessa turtanii har'a immoo jijjiirama biyya keenya keessa jiru kana ija maaliitiin ilaalu qabsaa'onni durii kuubaan jedhuuf mee sabboontota ilmaan Oromoo yeroo ammaa kana OPDO keessaa mumullachaa quuqama lammiitiif qaban bifa adda addaatti argaa jirraa tiimii adda addaatiinis nama tokko duwwaadha otoo hin taane akka tiimiitti hojii isaan hojjechaa jiran kana qabsaa'onni durii kun ija maaliitiin ilaaltume warra kana. Haala amma jiru hedduu ija gammachuutiin ilaalla. Tokko dhaloonni haaraan dammaqee xurreelee kanaan dura wareegamni guddaan itti kaffalame miidhamni gugurdaan itti ga'e hayyoota gugurdaa qaqqaalii itti dhabne abbootiin keenya sadarkaa
olaanaa irraa aga sadarkaa gadiitti dhaabni hundu wareegama yoo kaffalellee sanyiin akka dhaabaa adda bilisummaa Oromootti hooggantoota hayyi duree irraa qabee haga sadarkaa giddu galeessatti hooggana dhabanii waan jiru natti hin fakkaatu. Shaabiyaa irraayis TPLF irraayis tarii armiin sadarkaa waraanatti jiru wareegama namni kaffalee hin jira ta'a. Garuu riideroonni isaanii gaafa dhaabni sun bu'uuramu jiranu mootummaan dargii jignaan isaan deebi'ee aangoo qabate namni tokkoomaa keessaa hin taane. Kanaaf qabsoo Oromoo keessatti hayyootaaf qaqqaroodhaa fi kan saba biraatiifuu addunyaadhaafuu qooda gurguddaa gumaachuu danda'an hedduu itti dhabaa as geenye. Wanti sun immoo lafatti hin banne dhaloonni haaraan dammaqee har'a mirga isaa falmatee sagalee Oromoo addunyaan hundinuu akka miidiyaan addunyaa hundinuu ka alagaa hundinuu warra akka CNN fi akka BBC hundi irraa dubbatu goosisee Haawtaawus keessatti akka haasa'amu goosisee sadarkaa olaanaadhaan ga'uu kanaaf hedduu itti gammanna. Yeroo haalli akkanaa uumamu uummanni qabsoo isaatiif garaa muratee sirnaan dhiqeffatee qabsaa'aa dhufu immoo dameedhuma garagaraa mootummaa sana keessa akka gara uummataatti deebi'uun malu duratti tilmaamaa turre. Kan keenya garuu bifa gammachiisaa ta'een hatattamaan namoonni yaadamin amma seenaa qabsoo Oromoo keessattis seenaa qabsoo Itoophiyaa keessattis waggaa 5 kana waggaa 2 kana 3 kanaan duratti nama akka pirezidaantii naannoo Oromiyaa ammaa kana obbo Lammaa fa'aa beekaan turre akka ministeera muummichaa Dr. Abiyyi fa'aa kanaan dura beekaan turre siyaasa Oromootiif Itoophiyaa keessatti illee nuti namoonni akkanaa kun qaroon baay'ee saba keenyaafis ta'e saboota biraatiif abdii ta'uu danda'an qabsoo Oromootiin uumamanii waltajjii uummata keenyatti as bahanii waan uummanni keenya fedhu haasa'uudhaan abdachiisuudhaan uummata keenya cinaa dhaabbachuudhaan qaama rakkoo ta'uu otoo hin ta'in qaama furmaataa ta'uudhaan egeree irrattis immoo qabsoo uummata keenyaa irratti diina horuu caala qabsoo uummata keenyaa fira baay'ee bifa ittiin horamuu danda'amu itti suphaa deemuudhaan haala bareedduu irra jira. Kun baay'ee nama abdachiisa, baay'ee nama boonsaa. Of fuulduratti gaa waan akkasii kanas tifkataa isa kan isaanii kan ammoo bifa amma jennu kanaan yoo ilaallu nutis immoo kana cinaatti maal akka uummata Oromoo alaaf keessaa inni kanaan dura qabsaa'aa tures inni yeroo as aanu kana waa'ee qabsoo umriin isaa isa duraan qaqqabne amma itti makames dirqama ammatti sarraa eegamu hundi Oromootu maal gochuu qabnaa yeroo akkanaa kana keessa jennee bifa dizaayin ta'een sagantaadhaan hoogganuudhaa fi sagantaadhaan bobba'u haala ammaa kana qindeessu artikuleet gochuu kanarratti itti gaafatamummaa isaa fudhannee istiraateejii kanaan dura ittiin deemaa turreef laal haala har'a jiru TPLF isa waggaa 20 kanaa 25 kanaa miti. Itoophiyaan isa waggaa 20 kanaan duraatii miti. Sabni Oromoo isa waggaa 20 kanaan duraatii miti. Addunyaanis tarii isa waggaa 25 kanaa 26 kanaa duraatii miti. Jijjiiramni bakka hundatti mul'ate kun nutoo maal haala kana keessa gochuu qabna? Kana wajjin maal jijjiirrachuu qabna? Nutoo maaltu jijjiiramuu nurraa eegama? Jennee haala qabsoo amma deemaa jiru wajjin opereeshina siyaasaa, opereeshina qabsootiif abbaa biyyummaa Oromoon ammaan booda godhuu irratti bifa qaroomeen itti yaannee sagantaa yeroo gabaabaa ta'uun ta'in sagantaa yeroo dheeraa baafannee jijjiirama biyya keessaaf alatti addunyaa irratti jiru kana wajjin akka duriitti yaaduu dhiifnee akka har'aatti maaltu nurraa eegamaa isa jedhamu irratti itti yaadnee tooftadhaan yeroo bobba'uu qabnu of eeggannoo guddaan nurraa eegamaa jechuu kooti. Bu'aalee argame kana wajjin of eeggannoon gurguddaan hedduu nu barbaachisa jechuu kooti. Miiraan hoogganamuu miti dizaayinaan yaadan sammuudhaan yeroo sammuudhaan baay'ee itti dhiphatanii waa'ee qabsoo haasa'anuu fi qabsaa'uudhaa fi istiraatejii baafatanuu jechuu barbaadetan. Ayyee galatoomii obbo Oddoo Sammee achuma naannoodhuma sanan deddeebi'e ammas namoota tokkoof wantoota qulqullaa'uu qabutu jira. Kan ammoo qabsaa'ota duriirraa akkamittiin hubanna waan jedhuufi egaa hundi keenya Oromoo ta'ee namni mootummaa kanaan hin miidhamin hin jiru. Maatiin hin gaddin, maatiin hin tumamin, maatiin hin dhamin waan jiru natti hin fakkaatu. Maatiin immoo keessaa immoo kan fira yookaan ijoollee isaa kan qabsoo kana keessatti mootummaa kanaan jala hin ajjeefamin waan jiru natti hin fakkaatu. Haa ta'u garuu immoo mootummaadhuma kana keessaa warra amma sabaaf quuqaman hedduutu gadi babba'aa jira. Madaa sadeen gaddaa kanaaf hoogganoonni warra amma haaraa sabaaf quuqaman kun itti gaafatamummaa qabu.
Sudidda qabsoo keenya kana galmaan geenye itti gaafatamummaan warri itti gaafatamummaan madaa kanaan duraa keessatti ilaalchisu tarii warra qabsaa'aa ture keessaa isoo jiraate warra kanaan duraa argitee qabsoo keessa toon turin yeroo ammaa qabsoon dabalatte keessa isoo jiraate rakkoo qabsoo keessatti godhamaa ture yeroo Oromoon qabsoo mirgaa geggeessaa ture huumame hunda bilisummaadhaan booda waan uummata Oromootiin ilaalamu ta'a jechuu kooti. Har'a akka dhaaba tokkootti yookiin akka garee tokkootti yookiin akka murna tokkootti yookiin akka ganda tokkootti yookiin akka fedhii dhuunfaa tokkootti murteessuun nama rakkisa. Itti gaafatamummaa namuu hin qabu jechuu miti. Inni qabsoorra tures tarii itti gaafatamummaa garaagaraa qabaachuu danda'a. Waan itti gaafatamuuf itti hin gaafatamne jiraachuu danda'a. Warri amma qabsootti makamanis waan itti gaafataman yoo jiraates waan uummanni Oromoo gara fuulduraatti of duratti murteessu malee amma ebelu waan akkasitti itti gaafatamaa ebelu itti gaafatamarraa walaba yeroo jennu miti. Itti gaafatamummaan akka sabaatti ilmaan Booranaa Bareentuu irra jiru galmaan geenyee waa'een walakkaa sanaan booda akka itti deebinu ta'uutu irra jira jedheen abdadha jechuu kooti ani bifum kanaan ilaala. Hayyee galatoomi ammas gaaffiin koo waa'eedhuma biyyaa irratti kan xiyyeeffadhu waa'ee keerraa irra haasa'uun barbaadu sagantaa biraa guyyaa biraa qabannee dhufnee dubbanna. Egaa waa'ee filatamuu muummicha ministeera biyya keenyaa kabajamoo Dr. Abiy Ahmediin wal qabatee namoonni baay'een damee adda addaa itti baasu ergi isaan aangoorra ba'anii kaasanii guyyaa lakkaa'uun namoota wareegama jeessu. Dr. Abiyyiin wantoota mootummaa hidda lafa waggaa 27 hidda lafa keessa baafatee jiru kana guyyaa muraasa kana keessatti geeddaruu qaba jennee irraa eeguu qabna turre sila. Namni garigariin miiran waan yaaduu fi akkasitti ilaaluu danda'a. Tarii Dr. Abiy aangoo qabachuu qofaanii miti otoo hooggantoonni qabsoo Oromoo keessa turan har'a aangoo kana qabatanii overnight wanti har'arraa ka'ee borganama jijjiiramu rakkoon Oromoon hawwuu fi fedhiin Oromoo hundinuu yeroo gabaabaa keessatti wanti hunduu xumuramaa laatanii jedhamu mataa isaatti gaafidha jechuu kooti. Kan biraa Dr. Abiy filamuun jijjiirama siyaasaa biyya sana keessatti dhufaa jiru agarsiisa. Sababbiin isaa aangoo bakka amma muummicha ministeeratii miti aangoodhum sanaa gadiitu ittaanummaallee Oromoo waggaa 27 Ihaadig yookiin TPLF biyya bulchite sana hiree ittaanummaallee hin arganne. Muummee ministeeraa biyya sanatti godhaman keessa Ihaadig dhaabilee arfan jedhaman keessa bakka muummee ministeeraa reef kadhaqe Oromoo. Baadeen keessa Taamiraat Laayinee aangoon gaafa sana sadarkaa kanallee muummee ministeeraa bira jiraachuu baatu Xaqilaa ministeerii jedhan kana ture. Warri deedeen Hayilamaaraamtu ture. Warra TPLF irraa immoo Mallasilaa du'umaa fi achirraa gara Awwaalaa geessan. Warra Oromoodhaa fi ani Oromoodha ofiin jedhu sadarkaa itti aanaallee irraa eegaa turan. Hiree sanallee hiree itti aanummaallee dhoowwataa turan. Sun hunduu hafee har'a bakka sana dhaquun Ihaadigum sana keessa akka silaa ta'uu qabutti immoo Oromoon akka saba bal'aa ta'uu isaarraa biyyumti magaalaa gudditti Itoophiyaati jedhanii muummeen ministeeratii fi pirezidaantiin biyyattii taraatti wal dabarsanii achitti filaman kunu magaalaa gudditti isaanii ta'uu wajjin wal qabate hireedhuma aangoo akkasiitu kan dura isaanii malu isaan ture. Garuu jarreen Ihaadig jedhaman arfan keessayyuu kan darabeetti wal affeeraa turan. Amma dhiibbaa qabsoo Oromootiin dhiibbaa qeerroo Oromootiin wareegama gugurdaa uummanni Oromoo kaffaleen obbo Abiyyis yeroo sana uummata cinaa hiriiruudhaan sagalee isaa too bakka kanan dhufin gaafa Hararitti uummata buqqa'e ilaaluu dhaqe isatti dhukaasaniiti isa biraa namni biraa rukutame. Uummata Oromoo cinaa dhaabbachuu isaa agarsiisuu irraa wareegama akkasii komitmentii akkasii isarraa argaa dhufuu irraa OBN'n idda inni itti boordii sanatti mataa ta'e jijjiiramni gurguddaan argamuu irraa isaa jaalalli isaa fi hawwiin fi akteeshinni uummata Oromoo abdiin uummata Oromoo gara isaatti deebi'aa jiru inni bakka sana dhufuun uummata Oromootiifis jijjiirama hanga tokko qaba. TPLF fi yookiin EPRDFis jijjiiramaa jiraachuu wahiitiin irraa argaa jechuu barbaade tanan. Hayyee galatoomi egaa bakkoota adda addaatti namni karaa madandeen gammachuusaa ibsachaa ture yeroo muummichi ministeeraa haala namni Oromoo kun filatame
warrooti kaan immoo Oromoon kan jalqabaa miti muummicha ministeeraa kan ta'e biyyattis kan gaggeesse kan jedhu nuti garuu yeroo jalqabaa ta'enna an akka kiyyatti maaliif warrooti kanaan dura turan dhiigaan Oromoo ta'uu ni danda'u garuu an Oromoodha jedhanii aadaa Oromootiin ijoollee isaanii bareechanii bakka sana Oromoo bakka bu'anii kan naqan hin jiran nama jalqabaati Dr. Abiy. Mee guyyaa sana guyyaa Dr. Abiy muummicha ministeeraa ta'an miira maalii sitti dhaga'ame? Hedduu galatoomi dura waan amma jette kana jedha laalle Oromummaa ulaagaan Oromummaa maalinni innaa jenne baayoloojii qofa irratti keenyee nutis ilaalaa jirra warri kaanis akkasumatti ilaalaa jiru. Tarii dhiigni Oromoo ta'uu danda'a abbaadha faadhaan Oromoo ta'uu danda'a an Oromoodha ofiin jechaa dhaaba Oromoo tokko keessa dhufee aangoo qabadhani bakka bu'aa dhaaba Oromoo tokko ofiin jechaa namni bakka sana dhaqe kanaan dura hin jiru. Namni dhiigan Oromoo ta'e Itoophiyaa miti tarii Keeniyaa hoogganuu danda'a, Somaaliyaas hoogganuu danda'a, Itoophiyaas warri hoogganan hin jiru ta'a. Warri baayoloojiidhaan yoo ilaalame jechuudha dhiigni qofti yoo kan ilaalame haatiif abbaan Oromoo irraa dhalachuu qofaan kan madaalamu ta'e. Namni an Oromoodha ofiin jedhu identitii Oromummaatiin of madaalu namni dhimma Oromoo irratti immoo organizaationa dhaaba tokkoon bakka bu'aaf hooggana jedhee aangoo qabachuun obbo Abiyyumatu isa calqabaati jedhee ilaala Dr. Abiyyiin guyyaa sana ani waa lama natti dhaga'ame warreen kanaan dura hawwii akkasiitiif Oromoo bakka kanaan ga'uudhaaf wareegaman kan qabriin isaanii illee bakki hin beekamne kanneen mana hidhaatti wareegaman kanneen bishaan nyaate kanneen gaaga'amni gugurdaan irra ga'e saba keenya bakka kanaan ga'uudhaa jecha bineensi nyaate fallaattiin nyaate hundi otoo haala kana ka'anii haala har'a uummanni Oromoo irra jiru bu'aa wareegama uummanni Oromootiif isaan kaffalaniin waan argame kana arganii silaa jechuudhaan of qofa otoo hin ta'in warra nu hunda caala wareegama kaffalanii bakka kanaan nu ga'an haala kanatoo arganii isa jedhuun hawwiin suniif yaadni sun natti dhaga'amee hedduu gaddaaf gammachuu wal makaa miira wal makaa kana keessa ture garuu hedduu natti dhaga'ame aadaa Oromoo uffatee namni Oromoo tokko sana bira darbee Oromoo waluu hoogganuu hin dandeessu jedhamaa turre Oromoo waluu hoogganuu hin dandeessu warri jedhamaa turre sun nu hoogganaa jedhee namni immoo fuuldura nu kaa'uun sunis ani jijjiirama ideoloojii uummata biyyattii sanaa keessatti dhufee fi sadarkaa guddinni Oromoo baaliyuun sabummaa Oromoo ga'e galaana yakkaa tuffii sammuu jarraa keessa turee fi sammuu uummata kanaan dura nu bitaa ture keessa ture sanallee haree deemee sadarkaa kana ga'uudhaaf ana qofaaf otoo hin ta'in uummata Oromoo hundaaf gammachuudha jedhee tanan gammadaa oolee jechuu barbaade tanan akka malee hin gammade akka malee waaqa koos galatoonfadhe jaalleewwan keenya kanaan dura Oromoo bakka kanaan ga'uudhaaf sabummaa Oromoo kana mul'isuudhaaf wareegamanis immoo yaadataan oole. Ayyeedduu galatoomii boddoo saagaa artistoota keessatti namoota diraamaa hojjetan keessattis namoota waan adda addaa hojjetan keessatti yeroo hundumaa eenyutu fakkeenya sii ta'e walii jechuu jira. Qabsoo keessatti immoo yeroo baay'ee kun hin baramne. Mee asumarraan jalqaba sirraan jalqaba mee qabsoo kana keessatti yeroo dheeraa akka turtes rakkina hedduu keessa akka dabarsites dirree dhiyaa giddugalatti qabsoo hidhannoo keessa waggaa hedduuf turte. Mee qabsoodhuma kanaaf iyyuu fakkeenya namni sii ta'e namni haalaan mararfattu eenyudha? Qabsoo keessatti namni fakkeenya naa ta'eef waliin itti makamnee hedduu isaaniitti amma gariin isaanii hin jiranu garuu siyaasa Oromoo miira keessaa baasee artikuleet godhee siyaasa Oromoo bifa qoratameen jijjiirama addunyaatiif jijjiirama guddina Oromootiif sabummaa Oromoo dhufu wajjin wal madaalchisee nuti ilaalla. Warreen kanaan dura akka hayyoota Oromootti qabsaa'ota Oromootti ammallee uummanni Oromoos qabsaa'onni Oromoos beekan of yaadatan warra akka Jaalbaaroo Tumsaa warra akka Boomaa Mitikkuu warra akka Badhoo Dachaasaa warra akka Mohee Abdoo hin qaqqabne hin argine jarreen sana oduu dhageenye seenaa isaanii dhageenye garuu hayyummaa isaanii murannoo isaanii bu'uura sadarkaa har'a akka Oromootti geenyee kanaaf walii wareegamanii naannoodhaan amantiidhaan gargar ba'uu dhabuudhaan wareegama sana isaan kaffaluun
xaawoo sabummaa Oromoo har'aa lalisee sadarkaa kana ga'eef isaantu kaffale. Isaanitti aansee warra gaafsan isaan wajjin ture keessaa warri argaa moodela siyaasaa Oromoo godhataa deemaa as geenye ani obboleen Coolataati. Hedduun dinqisiifadhaa jechuu kooti sadarkaa dammaqiinsatti siyaasaa Oromoo 91 duras Oromiyaa haqa namuu biyya keenya jedhee Finfinnee magaalaa keenya jedhee Oromoon irratti bara darbe kana wareegama kaffalaa ture. Oromiyaa bal'oo har'a Mooyyalee irraa aga Asoosaa Kamisee irraa aga Harargee aga Hilubbaaboor bal'attu kana haa ta'u sunuu guutuu ta'ullee baatu haga kana mul'isuu keessatti shoorri isaanii guddaadha. Namni garuu hiikaa fe'ee kennuu danda'a. Arras laal akka sabaatti waa waliin dinqisiifachuu waa waliin mararsiifachuu ogummaa irratti hundoofnee bifa ogoomen bifa ogummaa isaatiin kuni kanaa jechuun ammallee waan geenye waan natti hin fakkaanneef 91 boodas qabsoon uummata Oromoo waan har'a arginu kana waan har'a Oromiyaa keessatti addunyaa irratti arginu kana isaan tarii Itoophiyaan karaa qaxxaamura irra jirti jedhanii waggaa 20 kana kitaaba barreessan yeroo sana namni hedduutu kumataa ture mufataa ture sun hundotoo isaan hin jallisin jetteedhaaf hamii namaatii fi abaarree ijoolleen garagaraa afaan itti haqattu otoof duuban deebi'in lafee jaalleewwan isaanii kanaan dura wareegamteetiif kan isaaniif maatiin isaanii illee wareegama gurguddaa itti kaffalan sana qabatanii har'a sadarkaa isaan itti hawwaa turaniif itti yaadaa turan sana Oromiyaanii fi gaanfan Afrikaatii fi addunyaan illee Oromoodhaa fi Oromummaa keenya ittiin hubattee jirti. Kanaafuu ani qabsoo Oromootiif siyaasaa Oromoo keessatti akka moodelistiitti namni dinqisiifatu yoo jiraate obboleen Coolataatii jechuun barbaada Abtaamu. Ayyee galatoomii obbo Iddoosaa gaaffiif deebii keenya gara xumuruu jala ga'aa jirra. Egaa gaaffiilee lama siif qaba. Gaaffiin koo inni tokko deeggarsa yeroo ammaa kana muummicha ministeera biyyattiitiif obbo Dr. Abiyyiidhaa fi akkasumas immoo pirezidaantii naannoo Oromiyaatiif qabnu irratti dubbanne. Meemmoo isaan irraa deeggarsa duwwaas immoo miti warraa barbaanna. Wanti isaan fooyyessuu qaban, wanti isaan sirreessuu qaban, wanti isaan gara fuula duraatti irratti hojjechuu qabu jettee keessa kee jiru yoo jiraate dhaamsa akkati dabarsituufan si gaafadha. Amma laale nuti akka itti ilaalamuu qabu laale dubbii deeggarsaa kana nuti waa'ee qabsoo Oromootiif waa'ee mirga abbaa biyyummaa Oromoo kana duraanuu godhaa turre isaantu gara deeggarsa keenyatti dhufeetti fudhachuu turan dura jira. Gara deeggarsa qabsaawotaa, gara deeggarsa fedhii uummata Oromoo, gara deeggarsa fedhii abbaa biyyummaatii fi sabummaaf sabboonummaa Oromootti isaantu dhufe. Isaantu amma deeggarsa keenyaaf nuu birmate. Edda deeggarsa keenyaaf nuu birmatan immoo haala aanjaadhaa bakka aanjaa waan jiranuuf jecha har'a Oromiyaanis isaan harka jirti. Sadarkaa Itoophiyaanis isaan harka jiraachuu ol dhufanii muummee ministeeraa ta'anii jiranii bakka kanarratti wanti isaan irraa barbaannu nuti namni guyyaa bofaa argan kattee badheessaa sana kanaan dura yeroo hedduu gowwoomne yeroo hedduu miidhamni irra ga'e uummata kana akka sabaatti jechuu kooti. Sana keessa sanannaan jedhu garuu akka sabaatti nuti sirna hin qabnu jechuu keenyaa miti. Yeroo hedduu dogoggorri akka sabaatti innaa haasofnu qabnu hir'ina akka Oromootti qabnu takka maalinni rakkoon keenyaa nuti yoo rakkoon nurra ga'aa tureef gabrummaa keenya kanaafuu kontorbeeshinii nuti gumaachine maalinni. Ispeesiin nuti walakkaatti bannee wanti dhufe maa inni. Hir'ina nama qorachuu, nama balaaleffachuu yookiin saba biraa komachuu, saba biraa balaaleffachuu malee rakkina keenya irratti haasa'uun har'ayyuu akka yakkaatti ilaalama. Kunis waan uummata Oromoo keessaa akka gaariitti ammallee hin jijjiiramne waan ta'eef baay'ee irratti haasa'uullee dadhabu. Nutis wal dhaga'uu dadhabuu irratti qindoomina gahaadhaan ilaa wanti akka Oromootti waliin itti amannu tokko jiraachuu qaba. Dhaaba tokko wanti irratti dhaabni ijjannoo dhaaba tokko kan irratti akka sabaatti walii galu. Ijjannoo nama dhuunfaa tokko hayyuu tokkollee Oromoo hundayyuu wanti kun deemsisuu danda'a jennee wanti irratti walii galu. Qabsoon uummata Oromoo karaa lamaan deemuu dandeessi. Tokko warri
Oromiyaa walaba jedhuu fi warra yuneene keessatti Oromoo baasa jedhu. Yaanni kullachuu Oromoodhaaf miidhaa miti. Sangoota lamaan waliin qottu. Sangaasa tokko ajjeeftee kaatee tokko qofaan qotachuu hin dandeessu. Murtiin kanaa kan godhuu danda'u uummata Oromooti. Uummanni Oromoo immoo murtii kana kan gochuu danda'u gaafa mirga abbaa biyyummaatii fi roorroo afaan qawwee tokko malee akka birmaduu tokkootti haasa'uu danda'e. Akka birmaduu tokkootti akka inni haasa'uuf alaaf keessa warri qabsoorra jirru qabsoorra maqaa qabsoo moggaafatanii qabsoorrattis qabsaa'u, Oromoo irrattis qabsaa'u, sabummaa irrattis qabsaa'u. Amma moodelli waggaa gabaabaadhaas argaa jirru maqaa qabsoo wayii moggaafattaa maqaan ati moggaafattu sabboonummaa Oromummaa mul'isu wayiitii maqaa jaarmaa wayii moggaafachuu dandeessaa garuu qabsoo irratti qabsaa'uudhaa fi Oromummaa irratti qabsaa'uudha kana amma mul'atu. Kana dhaabuu danda'uu qabna jechuun hir'ina akka sabaatti qabnu irrattis haasa'uu danda'uu qabna. Kanaa waliinu Oromiyaa waloo waliin qabna, Oromummaa sabummaa waliin qabna, diina waloo qabna. Warri biyya keessa jirus, warri biyya alaa jirus, warri har'a aangoorra jirus itti gaafatamummaa Oromoo ni qaban. Ilmoon koo hireen ilmaan keenyatti hireen ilmaan isaaniillee egeree Oromoo gara fuulduraatti mudatu keessatti wal fakkaataa waan ta'eef waan isaan hojjechuu qaban wanti isaan irraa eeguu qabnu ajjeechan uummata keenyarraa hanga tokko yoo dhibbatti dhaabuu dadhaban illee haphisuu akka danda'an saamicha uummata keenyarra jiru yoo dhibbatti dhaabuu dadhaban illee haphisuu akka itti danda'an akkuma kanaan duraa otoo hin ta'in isaanis uummanni Oromoo hundinuu hawwii tokko qaba isa alaaf keessaallee inni kun goolessituudha inni kun isa biyya diiguu inni kun isa farra saba akkasiiti jedhamee olola gaafa warri bakka isaan har'a qaban kana qabaataa ture Oromoo irratti geggeessaa ture sana akka isaan jijjiiran illee ni fedha. Sana jijjiiranii uummanni Oromoo mirga uummata Oromoo haalli ittiin karaa kamiinuu wajjiniin hiikuu dandeenyu hiikamuu danda'u aanjessuudhaan bu'aa uummata Oromoo miidhaa saba biraa fida. Isa jedhamaa ture sana jijjiiranii jiranii sanarratti nan galatoofadha. Oromoon mirga argachuun Amaarummaa mirga dhabsiisa, Oromoon mirga argachuun Dabubummaa mirga dhabsiisa, Oromoon mirga argachuun Sumaalummaa mirga dhabsiisa. Mirga Oromoon argachuun saboota biraa mirga sarbaa jedhamee yaadamaa ture sana jijjiiruu isaaniitiin jabina isaanii hedduu nan dinqisiifadha. Gara fuulduraatis bifa kana caala qindaa'e hayyoota Oromoo isaan biyya keessaa isaan biyya alaa dargaggeessa Oromoo hammatanii mariidhaan rakkoo Oromoo akka bifa saayinsaaween furan tumsa barbaachisu irrattis nuti hundi ilmaan Oromoo isaan wajjin akka jirru akka beekan jijjiirama namni masaraa sana seene kanaan dura jedhaa ture Oromoodhaan dhaaba Oromootiin gaafii mirgaa abbaa biyyummaa Oromootiin jedhaa ture sanas akka jijjiiranuun itti dhaammadhaa yoo danda'an mirgi Oromoon barbaadu qabeenya nama biraan naqee bulcha jechuu miti qabeenya nama biraa naa fidaa jechuu miti ebeluun naa ajjeesaa ebeluun naa saamaa jechuu miti nuti akka sabaatti rakkoo kan qabnu sirnoota irraa malee saba kamirraayyuu miti. Kanaaf Oromoon dhibbatti mirga ishii goonfachuun sodaa qalbii saboota biraa keessa jiru baasaa jiranii ammallee immoo Oromoon sodaa mirga goonfachuu sana keessaa hin baane. Kana wanti fide qindoomina dhaabbilee Oromoo hayyootii Oromoo alaaf keessaa wajjin isaan godhaa jiran ifatti argaa hin jirru. Kanas godhanii komaandi poostis kaasanii hidhamtoota siyaasaa ka 91 irraa qabanii ilaa har'aa achi buuteen isaanii dhabame. Hayyuu Oromoo beekamaa obbo Dabbasaa Guyyoo fakka Keeniyaadhaa qabamanii achi buuteen isaanii ilaa ammaa hin beekamne. Namoota akkanaa kanas akka nu gallakkisiisanii haala kana caala fooyyee ta'een Oromoon mariidhaan rakkoo isaa kana akka hiikkatu tokkummaadhaan akka hiikkatu kanarratti akka isaan hojjetan dhaammadhaa waan kana ilaalchiseen immoo uummanni Oromoo hundinuu isaan duuba akka jiran uummanni Oromoo isaan duuba akka jiru ibsuun barbaada jechuudha. Hayyee hedduu galatoomi obbo Iddoosaa Dabbasaa sagantaa qaanqee shoo har'a waliin qabaannetti hedduu galatoomi ulfaadhu gara bilaattis sagantaa birootis walitti deebina horii bulii naaf jiraadhu. Galatooma. Hayyee daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee shoo sagantaa guyyaa har'aaf qabnu keessummaa kootu wajjin asuma irratti goolabnu torbanis keessummaa biraa qabannee amma sitti deebinutti
torban gaarii isiniin jenna. Nagaan. Biya badatu ndara enargadaaf dinni haloole seera Oromiyaan biya badatu ndara enargadaaf dinni haloole seera otoo jiruu dinni sidaalu manna lubbuutti wareega siif hin kenna otoo jiruu dinni sidaalu manna lubbuutti wareega siif hin kenna Oromiyaa si abdiitii tajaajiltu hawwiin saba kiyya yaa Finfinnee si abdiitii tajaajiltu hawwiin saba kiyya yoo sin argini jambiili summatiya ana fidu kanuma orma faduun guyyaa yoo sin argini jambiili summatiya ana fidu kanuma orma faduun guyyaa hawwiin koo kana hamman jirutti bilisa baasuun maan Oromooti hawwiin koo kana hamman jirutti bilisa baasuun maan Oromooti Oromoof jedhee lubbuun koo badu yoondu esmarree kurraaji qabu seenaa koo qabu. Gootonni kalees qabsoodhaafanii saba koo jecha wareegamanii Gootonni kalees qabsoodhaafanii Oromoo jecha wareegamanii Hubadha Oromoo kan du'een galu haa walii dullu kan du'een galu haa walii dullu Yoonu gamtaan jiraane yoo tokkummaan qabsoofne ni milkoofna yoonu gamtaan jiraane yoo gootummaan jabaanne waamicha harmee ayyaa hundaan dhageessisuu kiyya nattirmadhaa jette yaan maantiyaa Agumachu namu andendaya Lubu wareega kenne anitiya Lubu wareega kenne anitiya Lallabane Nukabsa oni iyane Lallabane Oromo tati iyane Nutirmada Nujabeesa Nutirmada Nujabeesa Osoo yeroon hin dabarree nun jedhan Nutirmada Nujabeesa Nutirmada Nujabeesa Osoo yeroon hin dabarree nun jedhan Beka kan kalame keessa rafi simbirra barrisi bosona marsi leenjicha bosona naduudu bisi waanno keessa jiru etti gabaasi waanno keessa jiru etti gabaasi. Falmatakiya si abambiya muratakiya si abambiya Finfinnetiya no abambiya
Sabatantia, no abambia, Sultantia, Urayuntia, no abambia, Amboletia, Adamantia, no abambia, Oromondufe, Dinasa Ofe, Keronko Gale, Dinasa Kale, Finfinentia, no abambia, Finfinentia, no abambia, Kapsoti Fufa, no abalaba, no abalaba, Kapsoti Fufa, no abalaba, no abalaba, Kerenso Gia, no abambia, Jajabegia, no abambia, Jabaduloli, Nyabake Kali, Inanchi Fatu, Gamachungali, Finfinentia, Sultantia, no abambia, Sabatantia, Urayuntia, no abambia, Kerenso Gia, no abambia, Jajabegia, no abambia, Jabaduloli, Nyabake Kali, Inanchi Fatu, Gamachungali.